daawwachaa jiran jechaadha. Meemee warreen si daawwachaa jiranii mucaan kun akkamitti jiraata harka qalleessa nuti gargaaruu barbaanna namoonni jedhan baay'eetu jiru jechaadha. Meemee haala jireenya keetii akkamitti akka jiraattu meemee afaanuma keetiin itti madmeeti. Mee akkamitti jiraatta? Ergasii nama galuu dhufee. Eessa? Ge'aanaa geeraa. Geeraadha Jimmaan dhuftee moo? Eshi. Dhufee mana magaaluu dhufee naan. Kaameeraa laaliitii si ilaalaa jiru waan ta'eef. Kiristaana wayii salaata nama bitee naan biraa bahee. Annama malee ciccitaa ilaalee fooqii ilaalee muraayaan qaroo jammarraa namni ayidiinsi geetti na qabdee na qaraatee birii dhibba naa kennan. Deeggar sanatti. Jechuun amma jireenya ati amma fakkeenyaa fi mana namaa taa'uu dhuftee jennaan mana hordoftoota amantaa ortodoksii dhuftee teenyaan sagada si dhowwanii? Mana kiristaana wayiitiyyee mana hoteela wayii fi galee qodaa uummatee miiccattee naan sagada mul'atti dabartee sagaddu naan achiin bahe. Achii baatee maal hojjetaa turte? Raayyaa manga garee baay'aatti naan hidhachi maa hin hojii kiristaaniin zoolii na gada. Raayyaadhuma qaraatee namni deeggarsa sii godha? Dhibbuun pirema biramu magidoo gidoo keeke. Sii kennaa atoo maal nagaddee jiraataa turte akkan odeeffannoo dhagayetti hojii hojjettadhanii? Duraan listiroon hojjetataa ture amma shariinaa wayii zoolii na gada. Shariinaa maa inni? Feestaalii. Feestaalii nagaddaa? Akkamii eessa jiraatta eessa bulta? Mana kireeffadheen ta'a nyaata bakkeedha nyaata. Nyaata bakkeedha nyaata? Kireeffattee jiraatta? Birrii meeqaan kireeffattee teessaati? Ji'atti 300 kaffalla ijoollee nama 3. 900 kaffaltu? 300. Jechuun 100. Okay, birrii 100 kaffaltu jirti. Isin nama 3 taatanii jiraattu? Nyaata hoomee akkamii maal nyaatta? Nyaata gaa'ummaa shiroo rabbiin kenna nyaanna. Jechuun bakkeedha nyaataa egaa manatti qopheeffachuu hin dandeessu? Hin dandeenye. Jechuun egaa feestaaliidhuma nagaddee birriidhuma namni sii kennee nyaatta? Meegaa haala jireenyaa keessatti maaltu si rakkisaa ture meemee haala jiraattu meemee? Gurra kana fayyadu bicee na kubdii. Bicee si gaalam dellaa uumama ta'e kan kubdii maaliif fayyadamu? Asi dhukkuba gurra kee moo maal taate? Duruma ka'een nama sabayyummaa nama laayyoo iskaanaa guutti immoo dhageen naan ajjeegaa. Akkasii? Kan rabbii alhamdulillah jedha. Okay. Mana yaalaa deemtee yaalamteetta? Maal siin jedhan? Qoricha bakkee naaf hattee naani. Sagaleen kee dhaga'amu jedhaa jiru sagalee kee ol kaasa. Qoricha bakkee naaf hattee naa kennite naani bitadheet na kennan dhiisuu madideen kanuma rabbii alhamdulillah jedhamani. Egaa akkaataan jireenya keetii feestaaliidhuma nagaddee naannofteeti kanatti jiraattu jechaadha. Mana kiraa birrii 300 kaffaltu 2-3 taatanii nyaata bakkeedhaa nyaattu. Meegaa nyaata fa'i takkaa beeloftee agabuu bultee beektaa? Alhamdulillah obsaa baane gaggeessa. Obsaa agabuu bultee beektaa takkaa beeloftee? Egaa coggaarraa natti kaate. Beeloftee moo? Qanii 3. Qanii 3 moo? Waan nyaattu dhabdee moo? Birrii dhabdee? Egaa alhamdulillah niphee coggaarraa natti kaate. Si dhukkubee agabuu bultee moo? Waan nyaattu dhabdee? Gitee sana. Abshir bakka rakkoon qabu. Egaa ijoolleen obboloonni koo biyyoota garaagaraa ta'an si gargaaru haala sii mijeessina inshaallah. Egaa yeroo magaalaa Jimmaa keessa jiraattu meemee wanti addaa wanti si mudate maaltu jira? Mee wanta ati umurii kee keessa irraanfachuu hin dandeenye? Egaa giidoo gaxarii kana fayyada baatee manas kalee uuma giidoo gata hojjetadhe nyaadhee bula. Egaa jireenyi kee egaa akkuma sila jette nashiidaa ustaaz Raayyaa Abbaa Macaa qaraatee birrii namni sii kenne walitti qabattee jireenya kee jiraataa turteetta. Amma gaachi utuma jiraattu haadha kee dubbisuuf baadiyya. Mee haadha keef dheengaddaala deemtu waa goote jedhanii deemtee maal goote mee yeroo biyya galtu? Uumama biraa kee baankii ijaartuu walitti qabattee. Birrii baankiitti walitti qabattee ishii? Ijaartuu wayii akka 500 wayii zayitii lafee shokkotamu akkasiin bitee fi galuu akkasii. Isiidhuma feestaalii nagaddeen ofii keetii agabuu bulaa zayitii fi shunkurtii haadha keetii bittee galte? Haati kee maal siin jette gaafa? Du'aa naa kadhatte. Du'aa isii kadhatte? Rabbi haadha kee umurii isaanii siif dheeressu. Meemee amma gara fuula duraatti meemee otoo haalli sii mijatee maal hojjechuu dandeessa mi'aati? Egaa uuma rabbi na gargaare. Ammas feestaaliin naannessuu barbaadamu waan biraa hojjechuu barbaadda? Rabbi nama gargaare waa banachuu. Suuqii wayii moo mii maal banachuu barbaadda? Egaa uuma rabbi waa guddaatti baasu. Waa guddaatti sii baasu hawwii qabdaa? Mee ituu amma niyyaan guddaadha. Niyyaan guddaadha meemee maaltu sii godhamee barbaadda mi'aati? Mee natti himee baasiiti. Wata kunan dhoksina akka obboleessi. Uuma suuqii kanayyii banachuu nama barbaade gate. Jireenya sana booda haadha kee gargaaruu barbaadda? Egaa niyyaan guddaadha yoo illee. Haadha keefu mee haadha keef otoo waa qabaattee otoo birrii wayii qabaattee haadha keetii maal gochuu barbaadda? Silaa gaachumatti qallabu suma biratti. Haadha kee jiraachisuu barbaadda ati kee dulloomaniiru? Ammallee ijoollee warra 3 qaban haati koo lama faadha. Abbabbaan kee warra 3 qabu garuu haadha kee situ kaddamata jechaadha.
Amma rabbiin na gargaara. Egaa mee obboleonni koo mee egaa wanni isaan si gargaaran mee akka isaan si gargaaranuuf mee maal jettaan ati? Amma rabbiin na kenna buusan. Siifaa buusan miti sana booda ati suuqii wayii nagadattee haadha kee jiraachisuu barbaadda. Inshaallah akkaawuntii qabda akkaawuntii kee sila naa kennitee ture anis qarshii 1,000 si galcheen jira. Mee egaa obboloonni koo akka si gargaaranuuf baankii Oromiyaa baankii hojii gamtaa Oromiyaa qabda miti akkaawuntii kee maqaa kee amma natti himtaa obboloota kootti siifan kenna. Akka deeggarsisii godhamu nan kenna amma koomentii jalattis nan barreessa. Sana booda deeggarsisii godhamee garee wayii ijaarree haala sii mijeessine magaaluma Jimmaa keessatti suuqii sii bannee akka hojii hojjetu sii goona ishee. Amman koomentii jalatti akkaawuntii kee kana barreessutti meena shiidaa raayyaa isuma jalqaba jettee irra naa deebiifsi jalqaba jettee ijoolleen obboloonni koo namni gariin nama 700,100 daawwataa jira amma namni reefu dhufu kun akka si dhaggeeffatuufi sagalee kee sirriittoo qabiitii nama obbolootuma keenya ishee Sagalee gasiin aduucha. jedhi isin jedhanii si duchanii meera deebiitii sirriitti jedhiif meeme. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Bara namni jibbe argaa waliin oodee naannoo dhaabbii kumsaa firoomaa wal qoodee kan walii qoodee sharrii walii qoodee qaamni baay'ifatee ibliisni gammadee hejjimni dhugoomee akkiin taa'ee gaddee bareeni fokkisaan bareedee moomin afaan nabbee sheeyxaanni baroodee bishaan tole motaa ibidda daamotaa sobatu mi'aahee dhugaa nama goodee yaa rabbi reekeenya maalu. Itti deebitaa fi maqaa kee naa maqaa kee. Abraar Nazif. Itti fufii na shiidaa jalqabarraa kaasitti naaf fufiif. Itti fufii. Bismillahirrahmanirrahim. Bara namni jibbe argaa waliin oodee naannoo dhaabbii kumsaa firoomaa wal qoodee khayrii walii qoodee sharrii walii qoodee qaamni baay'ifatee ibliisni gammadee hejjimni dhugoomee akkiin taa'ee gaddee bareedni fokkisaan bareedee moomin afaan nabbee sheeyxaanni baroodee bishaan ture motaa ibidda daamotaa sobatu mi'aahee dhugaa nama goodee yaa rabbi reekeenya maaluma nu goodee maaltu dhufa booddee yaachiftuudha jamaa ittiin nu milkeessee ajab jiruu duniyaa wama ajaa'ibaa hundinuu fiffiigaa hundinuu taabaa gariin haqqii dhaaban kan haqqii dadhabaa yoo qalbiidhaan laallee wama nama dhibaa jedhama tola binziilii fakkeenyaaf waa lama bitatee gurgurata qabaan lamaan sun jannataa yookaan hiyyaasabaa azaabnis tola miti taabbachuu qaba waan rabbiin dhowwe hunda jechuu qaba kunootuma jirra yaadeera gabaabaa jiruu balleeffachuun cunqursee wallee baa innuu naman dhiisoo keessa nama kuukaa ahyaa dubbii akeeka amma yoom nufamaa ittiin nu milkeesse allah yeroo takbir Allahu akbar. matu andi shibir Maashaallah. Egaa Abdi. Egaa galatoomaa isiniin jecha egaa akkaawuntiin obboleessa koo yookaan Abraar Naziif jechaadha. Baankii hojii gamtaa Oromiyaati miti. Baankii hojii gamtaa Oromiyaa tokko barreesseen jira akkaawuntii isaa koomentiidhaan irra deebi'eessiniif hima. Tokko duwwaa yeroo afur jechaadha. 10,000 jechaadha. Tokko duwwaa yeroo afur 46 52 duwwaa tokko 42 Abraar Naziif baankii hojii gamtaa Oromiyaa qabadha. Koomentii jalatti isinii baaseera. Irra deebi'ees nan maxxansa inshaallah rakkoon qabu garee isin ijaarra jechaadha obboleessi keenya kana gargaaruuf. Namoonni 17,000 laalaa jirtan akka deeggarsa gootaniif 1,46 52 duwwaa tokko 42 jechaadha. Deeggarsa akka gootaniif akkaawuntii obboleessa keenya kanaati jechaadha. Egaa baay'ee gammachuu guddaadha kan natti dhaga'ame jechaadha obboleessi keenya kan argachuu keenyaaf dhiifama al tokko. Egaa galatoomaa ulfaadha hundumti keessanii akka deeggarsa gootanuufis abdii guutuudha kanan qabu fidee dhufeen jira obboleessa keenya kunoo qaamaan jira alhamdulillahi rabbil alamin namoonni baay'een keessan karaa keessaatiin na asoofsiisaa turtaniittu akkaataa ittiin deeggarsi godhamuufii qabu na gaafachaa turtaniittu kanaafuu galata guddaa qabdu jechaadha gareenan ijaaraa
gareenan ijaaraa akkaawuntii isaa 114652 duwwaa 142 irratti baankii hojii gamtaa Oromiyaa Abraar Naziif jettanii akka gargaartaniif garee ammuma nan ijaaraa ijaaree keetan karaa peejii kiyyaatiin nan maxxansaa sana booda hin deeggarraanii nagada qofa miti ati barnoota kutamee qabaratte mee Afur fitendees. afur qofa moo Egaa biyyatti badaa biraatama horii dhaqaa egaa qonnaa qotaadhaan nuti. qonnaaf hojiidhaan kan isaanii isin biizii isin godhanu sanaa booda barachuu si dhowwanii akka barnoota baran Egaa alhamdulillah amma tokko jalaa barannee dubbifama barreeffama beena quraana kana dabbinuu fageenya. kutaa afur qofatti dhiiste meetu amma haalli sii mijate barnoota kana itti fuftee barachuun barbaadda? Halkan barataa quraana qaraa. ganama yeroo sii murtaa'u barattee amma ta'e immoo hojjettee galgala quraana qaruudha kan barbaaddu. Maashaallah rabbi sirraa jaalatu rabbi si haa gargaaru. Kanaafuu haala sanaan egaa akka namni si gargaaru gochuu haala sii goonaa namni si gargaara jechaadha. Meemee obboloonni koo na jara jirtan jechaadha. Namoonni irraa baataniittu namoota 6400 qofatu amma daawwachaa jira.